kaman ni kala hibbo hibib kaman ni kala jiddu fadda maga sisokadda sikoradda sokokuro hindika hindi alagal managal alagal managal hindika hindika hindi deebiin isaa marqaaf dhadhaa. Hibbo. Shaa jetti shambaa jetti harkaan nan tuqinaa jetti. Siqoradha. Qoradhu soqadhu. Hindhiiga. Hindhiigu. Ala gala moo mana gala? Ala gala. Hinfiiga. Hinfiigu. Qoradhu soqadhu. Deebii wallaalee. Biyya naa kenni. Finfinnee. Ani sin arrabsu. Fardi daamaan si haa mallasu. Deebiin isaa doobbii. Tole. Hibbo. Hibib. Ofii yuusaa udaan adii buusa. Si soqadhu si qoradhu. Soqadhu qoradhu. Ni fiigaa. Hinfiigu. Ni dhiigaa. Hindhiigu. Alba'aa galda'a. Hindhalba'u dhangalta. Ala gala moo mana gala? Ala. Ofii hin fiigaa. Ofii. Ala gala. Maalinni aanna sa'a. Sa'a miti. Sa'a miti injii sa'a jettu ishee. Maalinni bineensa. Bineensa alaati moo manaati? Bineensa alaalleeti manallee miti. Bineensa alaati malee. Deebii hin beekne hin wallaale. Biyya naa kenni. Adaamaatu. Adaamaa si mallaqsee sin arrabsu deebiin isaa baabura. Hibboo. Hibib. Qorsoo babarruu akaayee manarra kaayee. Si soqadha si qoradha si soqadha. Qoradhu soqadhu. Hinfiiga. Hinfiigu. Ala gala moo mana gala? Ala gala. Hindhiiga. Hindhiigu. Deebii isaa wallaalee. Lafa naa kenni. Finfinnee. Hin barbaadu. Dura naa kenniteerta Finfinnee. Shaashamannee. Shaashamanneetii argadhee itti qaladhee itti faladhee. Ani sin arrabsu fardi daamaan si haa mallasu. Deebiin urjii. Hibbo. Hibib. Walmaddii teessee waliin agartu. Hin soqadha hin qoradha. Soqadhu qoradhu. Walmaddii teessee waliin agartu. Maalinni? Hin fiigaa hin dhiigaa. Hindhiigu hinfiigu. Alba'aa galda'a. Hindhalba'u hin galdaa'u. Ala gala moo mana gala? Mana gala. Maalinni
wal maddii teessii waliin argatu. Naan galle deebiin isaa naan galle. Lafa naa kenni. Lafa Bishooftu fudhu. Bishooftu hin barbaadu. Tolee. Bulee Horaa fudhu. Bulee Horaa itti qaladhee faladhee fardi daamaa si haa mallaqsu sin arrabsu deebiin isaa ija. Hiibboon keenya har'aa asuma irratti raawwataa. Nagaan nuu bulaa. Halkan gaarii waarii. Hiibboon kan dhiyaatu galgala yeroo horiin galeen booda maatiin wal ga'ee ibidda biratti wal ga'ee yeroon akka deemuuf yookiin immoo wantoota garaagaraa sammuun daa'immanii akka qoratuuf akka sammuun daa'immanii jabaatuuf gaafiif deebii maatii jidduutti adeemsifamu yookiin immoo warri ollaa ijoolleen ollaallee wal geettee maatii fi ijoollee jidduutti adeemsifamuudha. Aadaa Oromoo keessa waan jiru aadaa fi duudhaa Oromoo kan ta'e hiibboo jechuu. Hiibboon kun galgala waarii jechuu eega horiin galeen booda kan dhiyaatu jechuu. Kanaafuu nagaan nuu bulaa. Halkan gaarii isiniin jedha. Horaa bulaa.